Koo TikTokii baay'ee seenaan jira. Akkan ciisee nyaadhu $2,000 lax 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 kaleessa na galcheera. Amma dhaqee borre jechuudha, fudhadhee reedii koo fudhadhee affeera. Asbeezaa koo, algaa koo nan galfadhaa, doolaabii koo nan galfadhaa. Bakka lolaan kiyya samoona kan TikTokii irra dhufaan jiru bara. Si galee. Naan keenyunni tap tap hin godhinaa fi kottaa na biraa tap tap godhaa fi isiin quuftee jirti, sadaqaa $2,000 naa gale jedhaarti. Yaa barbaadu anu achi deemaa kennaa, achi deemaa kennaa. Waan naa kenname iyyuu bahee kennaa fi rakkoo qabu yoo kennites kennaa. Bahee. Rakkoon qabu yoo kennitanis kennaatti. Kennaa, yaa deemeen kennaa fi deemeen si dhufeen si kennaa. Ishuma qullaa kana jechuudha, of akkaabbadanii ani manan qabaa, dheengadda tokko teesse jechuudha. Mana ijaarradheen qabaa, Adaamaarraa birrii miliyoona meeqa qaba akkaawuntii keessaa. Jaarsi kiyyaaf taamiidhaan siika. Eessattan akkas jedhe? Wallaahi Adaamaarraa mana qaba jedhee hin beeku ani. Ati bar miidiyaa kee miira keessa galtee waan haasoftu hin beektu, viidiyoo mummurame kan argeetan istuufurilla. Ijoolleen Kaayiroo kun jechuudha maalumaaf akkana sobdee. Ishkaan affaati jedheetan wallaahi. Goommaniin hojjetaaraan ሲዱ ትበያለሽ? ጥቁር ጎመን ወይኔ። Yaa. Maali wajjiniin? Anchi lakka qorra. Qorraan በስጋ በጎመን በስጋ nyaattaa ጥብስ ጥብስ gooti. Nan hojjedha. Wanta malee. Nyaattaa. Ani iyyuu nan hojjetadha har'a. Yaa Rabbi, fincaan na qabeera. Oromoo akkamumatti fincaan eenyumannaa fincaana deeme ayii. Ati sila fincaan qabachuu hin dandeessuu qoyi. Marqaa marqaa fiigdee hammaa madhatte. Maraa kumuraa fiigdee hammaa mala quufe auzubillah. Abaaboo lama Sukkaaran qaba. qabachuu hin dandeessu. Sukkaaran qaba. Sukkaaran qaba, gisee qorraa qorraa natti ga'a, sukkaarri koo qaba, sukkaarri natti ga'e. Abaaboo lama kennaa Oromoo, ሁለት አበባ፣ የአማራ ልጆች ሁለት። Guys, namni biraa tokko flowerii tokko guutaa. Oromoo taphaa. Gammeen kaa ati tokko dhukkuba qabdii, wallaahi waan isin rakkatte wallaahi bar hin qabattuu hin dandeessu, kunuu nu arrabsiistee dhaqaa dhaqanii jechuudha, kunoo marqaa marqaa gidduun shintibeetii dhaqanu sana manuun jedhu ijoolleen amma. Kunoo amma na qabeera, amma akkamnaa wayyalaata Oromoo bira gadhiisu. Raafuu muraasa isiin fincaanuma deemti, auzu billaa. Nyaadhu wallaahi dhufee kana waamnes. Hin barbaadu nan hojjetadhaan. Akkan itti miiccatu argite mazabzaba. Maxbaqa bitadhee bara argitee, maxbaqaan bite kunoo sitti mul'ata keessoo. Mul'atu. Hin mul'atu? Qoy, zoom sii godha. Zoom hin ta'u lakkaa, gameii taphata. Ah, hin ta'a. Zoom yoo goote iyyuu badambitti mul'atu. ይኸው አታይሽም? Yaa homaan jedhu. Marqaa marqina waami mi'a ganama qursina affeeri. Ee wallaahi reediinuu marqaa jimmaan marqee na gaafataa ture, ka'eetanii marqaa. Akkuma raayibii irra keessennaan hin bilchaata yalla kayikaa. Nuftanii wayyee. Wallaahi nan dhufa, wallaahi wallaahi. Ilaali fatii dhageesse achi keessa taa'ee dhagee ጥሩ ሀሳብ ነው ወላሂ jedha. حبيبي የኔ ህይወት፣ የኔ አበባ፣ የኔ ጽጌረዳ። Intalli siinii baayinaarii sii kubee namni lama laalu tokko jirtii laata, bakka kottaa nyaadhaa wal gaati, marqaa wal gaamee yeroo nyaatamu dassedha. Siinii Yaa marqaa wal wallaahi nuwaami nuwaami, an booddee keessummaan qaba garuu. Ati taaziyaan deemtanuu sin mana namaa. Taaziyaa maali? Muniree abbaatu mootu. Maal? Eh? Muniree abbaatu mootu. Faamilii zamaanaadhaa mata sadii afur dura wal gannayyuu naa hin jedha artaa, rabbiin kan jannataa saafa godhu. Dhiyoo kana wayii waa jalaan duune inni. Haadha. Biyya kanatti wallaahi ከባድ ነው። Reedii koo. Reediin as hin jiru, kilaasii jira. Gameii taphataara. PUBG. Baabujii. Winii afurii qabaa, isii winii sadii qabdii, let's go, winii konaa eegaa. Oromoo koo, winii naa eegaa, yaa Rabbii salaam. Giftara gochi share godha. Laa ilaaha illallah. Fardaaf lafa tap tapiidhaan mo'achuu dandeenya jedhee qabamu. Yalla, let's go. Nama torba saddeettamii wayiin jirtanii. Isaanii TikTokii kee akka adabuun beektamtii hin agarsiisin. Agarsiisu yaa. Wallaahi tap tap godhaa, ijoolleen achi tap tap godhaa jiranii qimamoonni. Geema guyyaan qabadde argitee, geeman qabadde bara. Maa guyyaa mubeerra maa qabatte gaa? Noo mubeen dhiiseera. Habiibi wallaahi gammee kotee. Dhiiseera bar mubee dhiiseera. Dhiiseera siin jedheera. Ee dabarseera wallaahi dabarseera. Lakki wallaahi Jaanuwaarii 18 akka inni taphatu hin quba qaba. Yoo taphates nan dabarsaaf kaa nan dabarsa kan koo rakkoo hin qabu kan isaa. Rakkoo hin qabu. Maaliif garuu as bubbutee hundi namaa qabataa jira? Dhuguma tiktaakiin cufamuuf jedhee yaada? Ani annan fageessaa qoy annan fageessaa. Guys namoota jeejees kee ashannifan namoota Please isinii guys tap tap godhaa kaa. Na dubne. Harmallaan tokko maal jedhaan as jalaa harmallaa dhiiraa harmarruma dhiiraa dadhabne nu harmallaan hadhoorraa harmarraa dhiiraatti dabarfanne. Zabana kana harmallaan nu rakkise tap tap godhaa jedhee qamamosh tap tapiidhaan. Tap tap godhaa silaa winiin koo fudhatamteetti. Yaa waaqa kibbaasii harmallaan dhiiraa jira sila. Yaa harmallaa dhiiraatu nu jala yaa'aa bar. Harmallaa dhiiraa nu rakkise zamana kana. Astaghfirullah. Tap tapii godhaa guys warras jirtan ijoolleen achii nu caalanii winiin akka hin banne bonusiin kun doubleiidha guys. Double no. Dulloo. Yaa dulla. This is dullatti. Dullatti ajaa'ibaati sanuu habiibii kiyya. Ka barbaadde dullatti jedhi na arrabsi. Ayyoo guddoodha nu. Ayyoo guddootu asirra guutee yaa dhugaadha. Waan anfatee an akka uummata biraatti si arrabsu seete galatoon kana na yaadachuu si hunkee iyyuu. Ayyoo guddoo guddoodha. Tap godhaa guys. Dullatti ajaa'ibaa. Mirxa dullatti. Hariirtii jedhanu dhiisii maal rakkoo qabamaa yoo akkana jedhanii. No, mirtiidhaan jedheeni bar ayyoo guddoon mirtiidha. Dullatti gahee dulloomuu kootu waan guddaadha habiibi. Ofitti amantee ati akka dulloomte. Ee wallaahi maa waggaa 30 ga'uudha amma xiqqoon naafe garuu waggaa 5tu naafa. Akkama 30 ga'inii dullatti ofiin jetta re'ati. Arrii baafteettaa? Arri wallaahi kanaa gorra akka jiru yaa'ee yaa'ee gidduutti yaa'ee dhumeera arri. Arri qofa. Jabanaa kee meerree? Faadha achi jala jirti immoo nama bira. Maxichee ሌላ ሰው ያየው ቀን ግን ስሜ የሚጠቅስ ሰው anaaf isatu wallala. Namni takka maqaa koo akka quba tokkoon dhalaan TikTok irra jirtu maqaa koo dhooftu barbaadu. Nama irraa fagaadhe narraa fagaachuu. Bas. Eenyurraa maal faaxeedhaa walirraa fagaattaniittuma? Haadha faaxeen jenneen. Naa nam tokko hin jiru. Jabanaa keessa jira garuu. Kunno achi taa'a. Mee agarsiisi fidi. Hin agarsiisu. Jabanaa kana surpriseiin si godhaafani fatiya. Sii bitee keekii hojjechiisee mana kootti. Wallaahi silaa seenaa dalagdee sii duna. Ati miskiina barsiidu maal godha? Haadha faaxeen faan jechuudha. Jabanaan sii gurri citaa mormi citaa jettee si tarabdi. Ani immoo jechuudha yoo nan bitee keekii hojjechiisee surprise sin goone. Habibti galbi ati bar anti duraanuu yawwaadha bar anatu amma amma sitti arakkama isaanutti malee bar አንቺ የዋ ከማንም አትወዳደሪ ሴት እኮ ነሽ። Ani haadha faaxee jaallattaa? Eenyu maal haadha faaxee eessatti beekan kolkollee kun kolkollee kuweetii dhufti eessatti beekan haadha faaxee maal haadha faaxee? Garuu isiin si jaallattii barfatiyaa. Hin fedhu nan jaallatin shokaakaa jedhiin shokaakaan kun nadhoo TikTokii irra jirtu wajjin walitti na buusuudha isiin waa meeqa hojjetaa turte hin gadda. Namni nama jaallatu akkasii namaaf nama walitti buusaa. Haadha faaxee hin jaalladhu dur nan jaalladha amman jibbaan jira. Haadha faaxee miira keessa galii push godhi kana na daba. Miskiina gurguddaatu bu'eddii qaba. Eenyu baay'isawwee yoo lolaan koo naan oode qofa nan girgiddaatuma malee akkanaan girgiddaan tumu haadha faaxee. Hai sila yeroo lolaan keessi nu oode girgiddaatuun ta'a. Wayi gammee kun Wayyoo lolaa koo wayyoo lolaa koo lolaa koo lolaa koo lolaa koo lolaa koo jedhantu mala. Wajjin nama waraabu wallaahi laasifatee adiisii warabbani kaaba namni nama waraabu. Waraaban kaa. Maal jettaa? Lolaa koo kunoo mataa koo lolaa koo lolaa koo friendii koo friendii koo friendii koo friendii friendii. Edaa dhuguma siin jedhee namni girgiddaatumti siin jedhe. Yaa. Gidaaratu buustii. Gaafa jaalalleen keessan isin dhiisee deemu wayyoo wayyoo si dhabeegaa si dhabeegaa si dhabeegaa jettan. Cubbuu sirra kaani seetanitti aaraa ture edaa dhugaa malee Wallaahi jedhanii. wallaahi dhugaadha. Ma asirra boo'urra mana kee cufattee gidaaraan of tumtee gaafa si dhukkube miista sirraa gala. Wallaahi cubbuu sirra kaaniin see lakkaa jarraa dhafaaxee dhugaa qabu. Miti, dhugaadha, wanni gidaara tumu dhugaadha. Jabanaan akkamitti cabe? Jabanaan shiitiidhuma soqoladhee wayi jedhee ana aara jedhu jabanaa fuudhee lafarra giseen harkisu jabanichi huuruun isaa cabe. Ammas waa'ee lolaan haasa'inan jismii keessaa surni jedhaa jira, diqqa harka of murteedhe. Wayi nan fidaa, jabanaan fidaa, jabanaan cabeen fidaa. Jabalatti sana fiduu dhatte. Laa ilaaha illallah, akkasiin tuffatteerti shiita jalatti bijaamaa irraan immoo shurraaba. Naggaadee shunkurtii biyya keenyaa jechuudha, jara dinnicha shunkurtii waan erga nagadan qorra keessa taa'anii jara fakkaatteetti naggaadee qurratti wallaahi warra gulliitii keessaa shurraaba uffattee, jedhaan shiitii uffattee, jalaan immoo bijaamaa uffattee jechuudha. Maashaallah. Qorre kabaa. Wayyee reedii. Reedii isa silaa dhafaaxeen gaafattu? Isa silaa. Kunoo jabanaan. Hai Fatiyaa. Hai, qaawwa qabaa asiin. Cabeen ma keessa bahe. Akkamitti bunatti danfistanii asiinoo qaawwa? Buka buna. Kunoo. Gaafa lolaan koo naan walladee shiitii akkana jedhu dhabe. Ammas immoo lolaa koo jedheen gidaaraan of tuma. Asirra boo'urra gidaaraan of tumu wayyaa bara. Beektu miti, asirraan nama meeqatu isin gammada. Yoommoo boyfriendii keessanii walliltanii gidaara laal. Lolaa na dhiistee, na dhiistee ilaal. Yoo hiriyaan qabaanne, "Hiriyaa koo na dhagahi" jetta gidaaraan. "Hiriyaa koo na dhagahi, hiriyaa koo na dhagahi, boyfriendii koo na dhiisee, boyfriendii koo na dhiisee, na dhiisee, wallaahi na dhiisee" jette gidaaraan of tumtaa, namni si arguu hin jiru, namni sitti kolfu hin jiru. Gaafa sirraa galu TikTokii kee irra seentaa namaa wajjin haasofta. Akkas. Walii galtee ta'ee. Guyyaa meeqa gidaara tumte gaa? Waggaa 2 guutuu kunoo inni tumaara, amma bara ji'a 2 ga'ee ergan tumuu dhiise. Oo, amma dhiiste kaa, maashaallah maashaallah, lawxiin jira kaa. Amma naa darbeera, amma yoomuun tumtu naan jedheera lolaan koo. Ay Fatiyaa, wallaahi. Yoomuun tumtu jedhee? Yoomuu kana boodaadhaan lubbuun jiru gidaaran tumtu jedhe. Ay maashaallah maashaallah, wallaahi maashaallah, lawxiin himaa jira bakka. Das waliif sina dhiisu. Aamin aamin habiibti. Jaartii isaa meeqaffaadha? Duraan waan gaarii na hawwitaa. Jaartii isaa meeqaffaadhaati? Tokkoffaa, number one nirra jira kam. Tokkoffaan si? Inni TikTokii forgedidha. Na eeyyamee fi amma na dhiisee amma TikTok Ishii garuu. Anaa bar, anatu number one, ani isii dhugaati bar, inni TikTokii forgediin immoo nama biraati. Yaani tokkoffaan siika. Moo hunduma keessaniin ati tokkoffaadha jedha sila lolaan keessan? No, beekaati ka si galee mooraan kan jedhamu eegaa si beektaa lolaan koo qo'ee yoo na waraabbattanis kaameeraa jalan si qadhaa. Laa YouTubeii deemuun hin hafu. Kan intinii fayyadi lipstickii namni dibadhu gadheen gadda haasaa dhatte gidduudhaan qo'ee sila sina waraabdanii YouTubeii nageessuun keessanii noo dho'ettee fi lipstickii fiddee dibatti kuulee dibatti ayifatiyaa. Akkasi waraabamuu keen oolle diddibadhu. Habiibii, waraabamuun koon oolu, isinii na waraabuun ooltanu, kanaafuu akkasitti jechuudha. Namni ba'e jechuudha gidaaraan of tumee jedhanii na tara jabanaa huruu cabsite jedhu. Haadha faaxeedha bara. Guys, tap tap naa godhaa akka. Roozii, welcome. Maali beektaa? Ati tokkoffaadhaan jette, okay. Lammaffaan sadaffaan hin jiru kana amani. TikTok irra jira garuu miidiyaan ala tokkoffaan lammaffaan jiru, tokkoffaan anuma, የመጨረሻም የመጀመሪያ isaaf. Ilmaan meeqa jettanii keessan? Nuqaataa lama deenyee ergineerra biyyatti, amma lama nu hafa, lama kan keenya, lama kan haadha isaatti ergineerra kanaan dura. Ganaa kan ofii guddifattan lama deessu. Ana daayaa nan daaf habiibi kiyya. Okay. Intiniinoo maqaan isaa maali? Maqaan jaraa maali? Tokko Ismaa'eel. Tokko Ismaa'eel inni dhiira. Inni isa beella silaa. Isin durbaa immoo Sitraa jedhamti. Sitraa Haseen jedhamti. Ismaa'eel Hasan jedhama inni dhiira. Sila lolaan keessan Hasanii moo maqaan maali? Hassan Hasan yaa Hasan maqaan isaa. Hasoo Ismaa'eel Hasoo jedhama. Siduna qaba. Commentiidhaan nutti barbaadu. Wayne wayne, wallahi commentii wayiin jiru waa yaadadhee tan kolfi malee. Wallahi batti ana naman taatu. Ismaa'il Hassan jette. Wallaahi wallaahi Ismaa'eel Hasan. Ismaa'eel Hasoo. Sitraa Hasoo. Wallahi. Ishi Sitraa Hasoo. Oh, ati Ummu Ismaa'il jechuudha. Ee, ani Ummu Ismaa'ilii fi Ummu Sitraadha. Abbaan jaraa immoo maqaan isaa Ismaa'eel Hasoo. Sitraa Hasoo. Abeet jetta galaan. Amalli jaraa isatti boon barbaadan. Hunda waa hundaan isatti. Bakka. Yaa malli isaa akkami? Amalli isaa hundaa danda'aadha. Si danda'a, boossu si danda'a, itti himattu si dhagaha, safety kee siif eega. Waan hin goone fa'i ishii jedhee si. Innaanta tap tap godhaa, winii kiyya na jalaa balleessuufi akkam balleessine nama saddeettamaa jirtu. Tap tap godhaa hundi keessan screenii. Dafaa, timingii timingii, tap tap godhaa hundi keessan, dafaa dafaa dafaa. Winiin badde, winiin badde. Winiin badde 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 badde. Kennaa kennaa kennaa. Ishii. Wii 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 wii, gammee koo mana furte. Winii 7n gahannee moo dhabuu hin qabnu tonkolenyaa wayii achi teessee abaaboo 10 godhanii kana darbiti. Galatoomii Abiibti. Winii 6 coinii 20n balleessuu fi nyaataa kottu. እኔ ቆንጆ thank you እሺ። የለም ስድስት ወይም በ20 coin የለም አይጠፋም። አይገርም። Thank you. Amalli isaa maali jette Fatu? Amalli isaa hunda dandahaa jettee. Hundaa danda'aadha. Dhaggeeffataa. Lolaan kan kee yeroo aare maal godha? Wayyaa Rabbii, yeroo aare haati isaa irraan beektu anaa miti. Haati isaa irraan beektu gaafa. Wallahi nan kolfee. Yeroo aare hin beeksisu. Waan tokkodha, waan tokko. Ammoo yoo ati aartee bakka nan deemetti callisee si ilaala, sin kadhatu, jaallattee deema takka. Aragaa tasa bilbilaan itti haasoftee amma bakka chaaw chaaw nagaatti deema. Ay, lolaan majaa'ibaati wallaahi. Oh my God. Abeeta malasaa. Intiniinoo yeroo gammadoo maaliin beekta? Oo, yeroo gammadus yeroo aarus inni hin beeksisu bara akkuma gammade gisee hunda. Aarii isaa namni irraa hin beeku jechuudha. Namni tokko irraa hin beeku. Garuu amma an barataan jira. Hayyee, fakkeenyaaf amma yoo ati balleessite akkamii si qaxxaa? Laa ilaaha illallah Muhammad Rasulullah. Akka inni itti natti qaxxaa'u na qaxxaa'u isa beeka kaan himuu hin danda'an privateiidha kun maaliifi qaxxaa'u kana sirriitti godhee Winii 7 qaba, tap tap godhaa. Gaafa na qaxxaa'u sirriitti na qaxxaana. Garuu hin beeksisu. ጊዜ na qaxxaa'u naannoo deem ምናምን ምናምን ጊዜ na argu peaceiidha. Sanaan ala garuu waliin beekna. Onlineuma irratti si wajjin kolfee keessaan tsaxxedha. Attadha, asirratti na wajjin kolfee. Onnee kana naa kenna, "I love you" naan jedha, yoon keessaan bakka anaa gammadee hadha onnee diimtuu naa kenneera jedhee giseen deemee bilbilu hin jiru kaasuun. Allah. Nama ajaa'ibaati. Wallaahi namaadha bara. Nama ajaa'ibaati. Mee duraa filaa horii lama guutaa. Wiiniin kiyya kan malee. Si warra sirtan silaa tap tap gootanii bara. Aamin jedha. Intini jedhu flowerii tokko guutaa namni tokko. Namni biraa tokko, guys, flowerii, flowerii. Namni biraa tokko rabbi jira. Ay gammee, thank you, wallahi gammee. Galatooma. Tap tap godhaa, ashi rakkoo hin qabu. Tap tapii godhaa warra sirtan. Har'a viraliin koo ganamaan ka'e, guys. Yaa Rabbi, nama hadha leenca ganamaan naa kennee deeme maskiidatti du'aa'ee godhuuf naa fidi ati. Yaa Rabbi, ati hin dandeessaa, yaa Waaqa koo. Hin jiru leencaan. Leenca namni daffaru hin jiru bara amma zamana kana, namni nama tokko qofa daffara. Wallahi. Only, only. Ay Fatiya, wallahi. Waa'ee lolaa fixxee waan na gaafachuu hin qabdu, rakkoo hin qabu, waan fite na gaafachuu. Si kadhaa jedhee tarii sati natti himte tuyyuu na yaani fakkeenyaaf yoo ati waa balleessite maaliin si qaxxaa'a kan jedhu yaadaan ture. Ni na qaxxaa'a, maanuu na qaxxaa'a. Sabbee. Silaa sitti aaree si cufee akkasii. Bara uzi billaa. Era wallaahi laazim silaa qaatan argadha yoo an daffareerran kaadhu niin saalfadha malee. በጣም ይከብደኛል። ለምን እንደሆነ አላውቅም። Coiniin sabar wal fagoo miti, leencaan garuu በጣም ይከብደኛል። Maal qabas gaaf tokko gattuqanii minyooteen laaqwaarxu jedheetanii bara hawwii amata meeqa, amata 3 TikTokii kanarra jira. Giftii ani hin argatin hin jiru. TikTok Universal ግን ቤቴ አልገባም። Geebii mee maalli taphadhe TikTok Universaliin naan seene. Anas siin jedhe abdii kutii, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Reedi ati immoo jechuudha. Wallaahi laazim nama ajaa'ibda. Sammuunuma koo kaayinaan jedhe, waanan kaa'eef hin beeku. Takkaa daffaree kaadhee hin beeku. Waanan kaadheef hin beeku. Maal namaa gala, mumkin rabbiin naa buusuuf ta'a laata? Wallaahi ውስጤ ነው አስቀምጪ ያለኝ። Dhiisi Reedi, maal namaa gala? Haa taa'u. Du'aa godhi. ምን ይታወቃል? ዱዓ አድርግ። TikTok Universal ብርቅ ነው እንዴ? Leenca akka bishaan akka ililli xap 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 jedha oolaa. Hin yaadin abadan, join hin godhu namni tokko mee wallaahi join jedhee miliqa malee join nima jedha Reedi. Mee wallaahi kaasuu laata? Nama ari'aa wantichi, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم, kaasuu laata? Wallaahi erga akkas ta'e leenca tokko TikTok Universalii tokko makiinaa gold carii kanas argadheen beeku sanan kaadha hoote akkanatti immoo dhuma dhiisan malee. ምንድን ነው rabbiinu jannata olaanaa hawwaa jedhe gaafa hawwitan maayif goolii xixiqqoo kaa'urra hin dhufinaa ergaa jedhu keettee fakkaata. Mee wallaahi ይህን ያህል lakki, wallaahi an family nan qabu, family live goalii an kaadhe baqatu miti. ورب الكعبة Reedi, حرام عليك wallaahi maal jechuudha Reedi? Family an qabu, family TikTok Universalii an kaa'annaan baqatu, live goalii an leenca 99 kaadhee jennaan nama baqatu miti. Waan dandaham, waan ofii isaatii fedhe nama family naa kennee jedhudha malee, waan hawwu, waan barbaade, waan nama naa kennudha malee, nama live goaliin si'adha guddaadha, lakkeen kana guutuu hin danda'u, kanaafuu biran taa'u, join hin godhu family jedhu hin qabu. De maal taate Reedi? Ta'u wallaahi laazim hay أستغفر الله العظيم, ajaa'ib እኮ ነው። Tap tapii naa godhaa ka Oromoo koo ፍቅሮቼ, isin tap tapuma keerii oolaa isin. Mee tap tapii kana niyyaa qulqulluudhaan 10,000 naa galchaa inshaallah. Inuma ani osoo qabaadhee siif hin kennaa. Kunoo miskiin akkanaa jira, kan hawwiidhaan sii kennu jira bar, akka waan argadhe itti ilaali kanayyuu. Wallahi ijoollee miskiina jechuudha, osoo qabaatanii lubbuu jaraanaa kennantu jiru as jala. Mee isin niyyaa qulqulluudhaan tap tapii kana osoo dhakaa. Ara Reedi dhiisii, wallaahi laazim. Ani bar mana keessaa situ natti jiraan akkamittan waa argadha. Mana keessaa takkana jetta akkamittan waa argadhaan. Milkaa'ii mirgaan galii gootittii koo jedhamee nama ergama jennaan ati kunoo akkana jetta mana keessa teessee akkamittan waa argadha situ natti jiraa'oo. Iyyaa qulqullaa'iitii milkaa'i jedhati hadha waan onneen kan koo asirra na keesseef hin beeku daffaree kaadheetu hin beeku. Osoo ta'e namni hundi nama kees kenna osoo ta'e malee. Wayii. Bar namuma osoon qabaadhe kanan siif godha osoon qabaadhe akkasin sii ta'a jedhee hawwutu qabaanna namaa kenna bar. Nama wallaahi batalee nama waa hawwee argate, waa hawwee dhabe yookaan immoo waan tokko fedhiifaa namarraa dhabe. Osoo qabaatte ammoo hin kennu laalaa dhiisi wallaahi reedi namuma hawwu, namuma niyyaa qulqulluu, niyyaa gaarii, niyyaa waa namaa kennuu sila keessoo isaa kennama bar. Wannichi kennama Rabbiin sila ganama sii kennudha. Yoo ganama ati Rabbiin jechuudha gaarii godhe si kallaqee, never nama badaa ta'uu hin dandeessu. Osuma nama badaan ta'a jettee iyyuu hin jijjiiramta yeroo ta'e keessa bakka gaarummaan keessi harkaa ba'a. Gaariin siluma keessoo kee jira taanaan gaafa dhabde siif hin kenna jetta. Osoo qabaadhe siin kenna jetta. Gaafa qabdus ima kennitaa jechuudha. Maaliif? ይሄ ደምህ ውስጥ ነው ያለው ጥሩነት፣ ደግነት። ደግነት ውስጡ ያለ ሰው ደግሞ osumati dhiisi jettee hin dhiisu. Wallaahi. Good morning. Good morning. Akkas jechuudha reedii koo. Kanaafuu mirgaan galii jedhama malee akkatti mogolee wal buusuun gaariidha amma reedi. Ani situ mana keessaa natti jira jedheera bar. Waalaikum assalaam. Mana iyyaa qulqullaa'e milkaa'e jedhe reedi. Maal namaa gala akka Rabbiin beekanii. Namni wajjin taphatan illee hin jiru, geemii silaa tap tap naa goote. Osoo jechuun bar wanta hin yaamne jechuun bar wanta hin yaadamne jechuudha. Hiika alkallattiini. Ansuma natti jira dheeraa bara. Irraa kaasuure? Bakka irraa kaasuu live golii kana. Ayyee Sayidaa. Irraa kaasuu? Yoo ati irraa kaasetti irrumaan kaasaa. Live goolii kana. Na asfaraarraatee barreedii. FBI tokko dhufeerame. FBI. Maal jechuudha laata? 1 2 3 dhaadha. Filaaworii darbaara. Gattu kufi? Gattu giga. Focus on live goal. Maal namaa gala? Viidiyoo waraabuu? FBI, focus on live goal. Ooh. The big one. Waa inni jannatayyuu olaanaa kadhachuudha maal abbaasaa. The big one, this is name TikTok Universal. Gattu kee Rabbi jira. Wallahi Rediin na kofalsiisaa jira. Hello, where is Redwan? Redwan is here in comment. Kungitti auzubillah. FBI, FBI jechuun maal jechuudha? Sallaayii jechuudha miti? Bakka kun sallaayii. Where is your sister? Which one? I have a lot sister. ኧረ ሲዱ እንግሊዝኛ ሎከርቢ እንዴት ነህ? መዲ እቺ ሁለት ሰው ምናምን ሚያያት አለች። Nama lama ምናምን ከላሉ moo jirti kolfee wallahi jeejeen ቅንጅት ቅንጅtiin tokko dhufeera. Akkana jechuun maal jechuudha beektaa? Leebaa jechuudha. Leebaadha. Yoo akkana gad deebi'e quba namaa gurran intinii namaa kiisa namaa seenee akkanatti jechuudha. Maallaqa fuudhee ba'a. Leebaa maalanna. Kaasirraa. Akkas jedhee tan si jibbisiisa. No peace, this is haraami maal jedhama? Hits moo maal jedhama Ingiliffaan? Ingiliffaan maal jedhama? Hits, hits, hits jedhama. Leebaa jechuudha. Qubni lama akkana ol garagale gaafa gadi garagalu maal ta'a beektaa? Akkana kiisha namaa seenee akkanatti fuudhee ba'a jechuudha. Maallaqa leebaa maalanna irraa jijjiiri. Never peace. Golbiti. Never peace. Hin beeknu nuti peace wayii. Nuti akkasitti hiikkanna bakka. Nuti habashaadha bar. Tonkolii tonkolii beenna. Tonkolii tonkolii malee waan gaarii hin beeknu. Habashaan akkasi. Amma live godhii konaan guuttanu mee waan dandeessan yaalaa. Lafa duwwaa taa'ee haasa'uu danda'an jiru. Bakka never. Mee ramcattiin tokko eessa baddeeyyuu sayyuu hadha. Zimminni tap tap jennaa mee. Reedii maal naan jedhe laata? Kaasi jedhe moo? Dhiisi jedhe moo? Reedii maaf wassanuu didde? Wassani kaa. Kaasuu daffare. Wallaahi silumaayyuu hadha waa mataatti na ulfaataa jira akka waan mataa fayyaa baadhee taa'aa jiru. Akka waanan mataa kiyya irratti jechuudha mana baadhee taa'aa jiru. Natti ulfaataa jira. Live goaliin koo kun. Irraa kaasuu siif wayyaa kaasuu ergasii jettee nan kaasa bakka. Natti ulfaatee bara bismillah mishxaara.